maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqayyo tokko. Ameen. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqayyo tokko. Ameen. በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። kabajamtoota jaallatamtoota maatii waaqayyoo biyya keessa biyya alaa teessanii kallattii maraan addunyaa adda addaarra teessanii sagantaa keenya kan hordofaa jirtan maqaa waaqa jiraataa maqaa Yesuus Kiristoositiin nagaan isin gaafadha akkam jirtu. Inni nagaamu ammallee sagaleen keessan akkamiin turtanii akkamiin saatii kana eegdan jecha galatni waaqa keenyaa uumaa keenyaa qoricha keenyaa Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Deessuu haadha isaa qulqulleettii dubroo Maariyaam maqaan ishees kan ulfaate kan kabajamnuuf haa ta'u. Ameen. Maatii waaqayyoo baga guyyaa har'aa geessan isin jecha baga walumaan keenye eebbiif araarsummaan kadhannaan haadha keenya dubroo Maariyaam bara baraan nurra olee haa jiraatu. Ameen. Baga geessan isin jecha guyyaa har'aa sagantaa firii tawaahidoo tuubiin qabatee isiniif dhiyaatu keessaa inni jalqabaa walaloodha. Walaloon kunis tawaahidoo jedha. Mata dureen isaa jechuudha tawaahidoo jedha. Maqaa Abbaaf Ilmaa Hafuura Qulqulluu sadanuu tokkummaan amannee kan bullu maatiiwwan Kiristoos xiqqaaf guddaan martuu naguma keessanii kiristaanni martuu naguma keessanii kiristaanni martuu. Baga har'a geessanii baga har'a geenye jelleen tawaahidoo hundumti keessanii har'a ga'uu keessan maaliin ibsitanii har'a ga'uu keessan maaliin ibsitanii. Ni xiqqaatan mallee gammachuun keessanii har'a ga'uutti hin gammanneessinii har'a ga'uutti hin gammanneessinii. Tawaahidoo wixinee amantii jireenya galgalaa tawaahidoo jedheen dursasaa jalqaba. Dhugaa ifa jiru utuun micciirinii kaayyoo fi galmasaa utuun jijjiirinii dura keessan dhaabbiin waa'ee isaan odeessa. Yaadaaf qalbii keessan dursaa of qopheessa. Yaadaaf qalbii keessan dursaa of qopheessa. Karaan hin cufamu yoomilleen banama. Amantaa ortodoksii yaa ishii ganama. Jalqaba samii irratti kan bu'uureffamte waaqayyo irraati ergamootaaf kennamte dhaala abbootirraa nuttis dabarfamte gargaarsa waaqayyoon kunoo har'a qaqqabde gargaarsa waaqayyoon kunoo har'a qaqqabde. Amantiin tokkumaa kan biraa hin beeknu ishee dhugaa dhiisnees iddoo sobaan deemnu akka tasaa miti kan har'as qaqqabde. Kan tuffatuun miidhu ija isheen agartee kan waa'ee isheen hin beekne waa'ee isheen dubbisu qilleensis yoo ka'e gonka isheen kuffisu qilleensis yoo ka'e gonka isheen kuffisu. Amantii abboolii kan turte kaleessa karaa sitten cufuu miidhagseen bareecha. Abbaa faadha koo utubaa dhaadannoo tasa kan hin banne naaf sa'e mallattoo anis nan kunuunsa dallaa itti jaaree warreen na dhaalchisan abbootii koo laalee warreen na dhaalchisan abboolii koo laalee. Amantii tawaahidoo fedduu taarsaa ta'anii rakkoo ciccimoodhaan ni dararamanii mana hidhaa keessattis ni hidhamanii maarree kana qofa qaamaan miidhamanii bara isaanii guutuu foon isaanii miidhanii tawaahidoof jecha hunduu ta'anii tawaahidoof jecha waa hedduu ta'anii. Amantii tawaahidoof warra aarsaa ta'e hunda isaanii ibsuuf yoom yeroon naga'e sammuu koon oli baay'ee nama dhiba. Kutannoon isaaniis hedduu ajaa'iba. Tawaahidoo dhugaa maaloon dagatina ijoolleen tawaahidoo maaloon dagatina. Phexros fannifamee tawaahidoof jedhee amantaa abboolii koos hin dagadhu jedhee gootni amantii isaaf bakkaaf yeroo laata jireenya galgalaaf bu'ee ba'ee kaata. Beelaa fi rakkina hundumaa danda'e cimina tawaahidoof waa hedduu dalage cimina tawaahidoof waa hedduu dalage. Istifaanos cimnaan hedduu cunqurfame
tawaahidoof jedhee dhagaan cabcafamee yeroo rukutamuus waaqasaa yaadata reebamuusaa dhiisee uumaasaa kadhata. Inni itti lakkoofne akka meenyaatti seenaan isan dagatu har'as isa waamti seenaan isan dagatu har'as isa waamti. Mootummaa waaqaatti hedduu gaaf gammadee Phaawulos naanna'ee wangeela lallabee warra karaarraa bade daandiitti agarsiisee seera amantiitiin wangeela barsiisee uffannaaf nyaata isaa wangeela godhate waan hundumaa dhiisee tawaahidoo filate waan hundumaa dhiisee tawaahidoo filate. Maal kana qofaaree iddoo taarsaa ta'eef qulqulluun Giyoorgis itti wareegamee qulqulluun Yohaannis akka hoolaa qalamee wareegamtu Arseemaan harmi ishee murame tawaahidoof jedhamee kun hundumtuu ta'ame tawaahidoof jedhamee kun hundumtuu ta'ame. Tawaahidoo baafata afaan keenya moggaasa maqaa ishees kanaan lafa keenya waaqni amanummaa isaan samiirraa gad bu'ee dubroo Maariyaamii haadha isaarraa bulee lubbuu isheerraa lubbuu foon ishee fudhate amalli waaqummaas namummaan beekame kun walitti dhufee tawaahidoo jedhame kun walitti dhufee tawaahidoo jedhame. Seenaa tawaahidoo barreessineet minnu jechis na hanqata waa'ee ishee yoon ibsu tawaahidoo cimsuuf maaloo nus haa kaanu akka abboota durii jabaannee haa dhaabbannu akka abboota durii jabaannee haa dhaabbannu. Walaloo koo xumuruu ga'eeraa waan na dhaggeeffataniif hundumtuu garagaadhaan jedheera. Bakka jirtanitti nageenyi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu waan na dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa waan na dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa.